Hirriibaa dammaqee yeroon dhaga'u waca simbirroota. Isaan nagaan bulee bifa barii argeef galatoomii gooftaa. Kotteen nan dhaabatu sammuun na rakkata. Haadha baabureetiif onneen na dhaata. Maaf jechoota guurtee garaa na raafatta? Ilaali koo halkan waareen dhuftee dura koo dhaabatta. Eeginaatti Maa jette? Mootummaa ta'uu naaddu. Kunoo dhufe huuyi. Na waamtee isa deemte. Kottu kottu. Haadha baaburee situ na fure. Baaqee kana maalan godhaa amma? Qoccoon isoo muka barbaadeera. Namittiin jaanjooftuun kun isoo qottoo qareennaan maal qarti hin adde malee hin adde kun. Shiyaa gossu. Afuu. Udaanuun kutu mijoo udaan. Udaanii kutu muka miti. Yaa olii ka. Horii siin godhi. Eeri gurbaa harri kuni. Eeri kun. Dhala isaaf jalatti ni ilaalu kuni. Gurbaa ajooftuun kun. Maa'uma qixaa mutumteen kana maal taate olii ka. Nan tumettee qaalluu mana duubaa lafatti ishee haa tumu. Eeri olii ka maal godhi. Maali ijoonni qe'ee kana keessa namni jiraa laata dhugaa? Qe'ee akkamii na fide Waaqayyo? Nagaa nama waliin gaafatu namni. Ya qe'ee koo durii, ya ollaa koo durii. Dur gaafa namni karaa mana keenyaa darbu bishaan nama gaafatu nuti fuunee urgoo buddusinee nama laata. Nammeessii buna dhugii waliin hin jiru. Yaa haadha bijigaa. Natti mul'atte haadha bijigaa. Maalitu dhirsa sana immoo qabaadhe hoo? Haasaa ollaan kajeelaa. Hordaa koo qixeeffadhee qonnaa koo ma walawwale. Furee qidaaxii keetii. Arfaasaa qota malee birraa maal makaratu. Qeerrummaan hora malee niitii bunaa maal nyaatu. Niitii ishee uwwirtu. Xiloo yaa xilooshaa argaaf si qaqqabee humnaaf si dadhabee jette jaartiin. Utumanii waan qufa wayii mana keessaa qabaadhe maafan ala ba'ee balbala dhaabbadhee haasaa jiru. Niitii. Dhaqinaatti dusii fuudhaa. Ma nyaatta. Ma nyaatta. Warri fuudhe iyyuu ija wal keessaa fuudhe. Nama araddaa kanarraa indaanqoo koo sitti bitadhee horsiifadhu wayya ka jiru. Sagaleema isaanii qofatu natti dhaga'ama. Silaa namni nagaan bultee namaan jedhu hin jiru. Araddaa dinqiidha kun. Yaa qe'ee kooti, yaa qe'ee kooti. Naatti! Jeeqnaatti! Ee kana keessa immoo hin jiru leela. Jeeqnaatti! Ee oluma deema eenyu? Ani badee. Har'a immoo soofa sagalee makoo dhageessuu yoo adda baafachuu sitti ulfaate kaa. Mee maaluma hojii dhufteeti? Maalumatu sitti natti si ergesi? Maali qeema koo kara mana koon bahinsiin hin jenneen kanaan dur? Sitti namni waan lafa maal amma maali maali sirraa fuudha jettee anoo dhagaa keetu ba'eessa godhee daaka jennaan an dhufe malee maala fuudha sirraati. Irraa maalan qaba jecha ilaamee yadin siirii yoo namni hin barbaadu jedhe mee naan soqolattee yoo sirbite malee hedduu isinii. Soorgoof soorkonaasaa kee kanaallee naan galu kan koo biyyi kan beeku talabbaa dirsirii tuulii jaldeessoo jechuun uummati hundi kan beekudha. Maal jechuu barbaaddeet immoo? Mee amma waan amma dhufteef natti miti. Mataarraan ani iyyiin oduu yoo ta'e isa kanaan duraayyuu nagaadha. Anoo odoo si duukaa odeessuu miti kan dhufe hojii koof hin dhufe nolleeti. Mee reessa jira ree dhagaan kee anoo dhagaa kee barbaachan dhufe. Dhimma sirraa hin qabanoo sirraa ollee. Eessa dhatta ree dheerat dheeratta daraaseera dheerat. Maal seenee dhagaa fudha kaa? Dallaa horii see dheere kan utaalaa bakkeedha akka miilli fixeensaan dhufte tollaali. Moo haadha koo ol seenus na dhawwitaare ani badee reefu salphate kaa. Abbaan koo tuulii jaldeessoon. Mana seenuu dhimma qabdu hin qabdu. Kun yoo dhagaan achi jira yaa geefto. Akiiti achi fudhadhuuti itti daakadhu. Baddeen baddi malee saree ija niqanii jedhan. Safuu. Ganamaan mataana naannessiiti kun. Yaan abbaa. Ammas kun dhagaa taanaani ammas. Dhagaa yoo ta'e jira fudhuu daakkadhu ilaasi. Yoo argadhee illeeti. Waa marra jilgeenfadhee daakkadhu iyyuu hin qabu kaaree. Kana sii baasu. Maa dalga si odeessisare? Anoo waa marra jilgeenfadhu barbaade malee shurraaba kee irraas dhimma hin qabu. Baadeen dalgaa isaa sitoo dalga ganamaa mana koo dhufee dalga na haasofsiisa. Meessa keewwadhu immoo asuma keewwadhu ree bukkee maqee. Asaasirra sii wayya ilaasi. Maa isas yaa madaasa konan dhiisattee. Asirra sii wayya jee dogaasha. Meessaan argadha ree isheen kunoo xiqqaatti. Waa warra jilgeeffadhu waa naa barbaadi kaa. Ilaa kunoo achi keessaan tokko jira sii fuudhi irra jilbeenfadhu. Isa Ilaa achi keessa ilaali. Isa ollee argadheen ture garuu immoo jalaa bada jedheeni malee. Gaafa gara koo dhufte na balleessite tara na balleessite. Na balleessite. Anoo si toshuumaaf as sitti deddeebi'a malee. Ehee Dhimma si balleessuuf isoollee hin qabu. ehee haadha toshaa. Beekta kaa waa'ee koo immoo. Daakii immoo maxinoonuu toshi. Namichumti gama kanaa mana jaarratullee utuu nu waamee nu qe'ee keenyatti durii daadoodhaan wal waamneetu mana jaarra. Asii namni mana qobaadhuma jaarrata jiru. Dinqiidha. Maal namni qobaa jiraachuu filate kun? Giiftii koo ati oduun quuftu. Achi gaba manaa dhaluu ceefai fidiiti as mana abbaa tasammaatti fidi. Eh? Waa'ee koos beekta. Waa'ee kootii fi namni meeqa buna mana lama sadii akka dhabaa oolu beekta tuyyuu. Isa malee immoo mana farsoo kee teessee maqaa koo malee akka gadi siin buunes beekan hunda isaayyuu dhaga'aan oolu. Ehee. Kanaachuu mana farsoo ittee. Maali maali wallaalatteeti. Maqaa koo malee yoo gad siin bu'u jedhanii isallee Eeqidhaa. Kanatu maqaa keedhaa. Maali garaa maa si ba'uu didde malee waa hoo jirti. Kan garaan baatee siquu dabtaraan tsaafeen fixu. Safuudha. Garaan guddaa si yaada. Safuu mana kuno. Dhagaan akkuma qarametti jira. Waqarame. Maalumatu itti daakare. Siyaa waqaruun jedhu waqarame. Dhagaa yoo ta'e isa akaakayyuu keenya irraa achi as darbee dhufedha. Sadaakachuu dhuftee midhaan kee daakadhu. Maa yoo sitti darbe irra dhaabbadhee sirba siin jedhan immoo akkuma waqarametti jira siin jedhe. Ani isa duriitii akaakayyuu koo irraan dhaaleen jedhe qabiiti qabaasaa toshiibu yoo si bor dhuftee daakatta. Baay'ina irra malee mana kooti gashaa miti. Maali na soye maaltu jira ree mana keessas? Maaltu immoo itti daakamee dhugaa hojii dubbatti. Maaltu daakattee? Eeyyee Yoonaa akkuma taa'ee waqarametti jira. yoonaa taa'ee yoonaa taa'ee. Akka dhagaa keenya daaku osoo dhagaan keessan daakee midhaan akka garaan koo siif yaadu osoo garaan keessa naaf yaadu silaa hidhaan murtii koo taa'u jedhu warri dur. Amma maaliitu jira manni jiraare? Gajettee daa seerri isaa akka itti sirreeffadhu. Akka dhagaan keenya daaku utuu dhagaan keessan daake midhaan gumbii keessan taa'u. Akka garaan koo si jibbu utuu garaan kee beekkate karaqee kanaan baatuu dhala akkas kanatti sirreeffadhu. Ati mee akkama jallisee si uumee siinii? Akkama duu namaa jajallistati? Safuudha siifoo. Jallatee dhufee qe'ee namaa lixee mataa nama naannessa. Nama aduu mana caalaa naman gubduu ammati. Maa mataarraa na sirbitaa ati dandeessuu gurbaayyu. Amma mee daakeen qe'ee anaa si baasamoo daakkattee kaata maddanaa? Akka bakkamsu godhuu barbaada siin. Anoo midhaan koo sodaa akka dheefteera garuu arraba koorraa qoraatti funaanta namtittii nana. Ehee. Qe'ee kootti dhuftee mataa na naannessitii ijoo baari maalinnaa bariyee guyyaa narraa nan. Bari baari bilkiin dubartii naan ta'u ganama maayii dhufte qe'ee koo warra ganamaan. Mee jedhi kaame. Mee sila soo lafa dubartiin jirtuu fi lafa bookaan jiruuti miilli kee nan kaaku. Mee dubartiin tokko immoo asii yaadama baaburee kan jedhamtu tokko dhuftee mana bookaa banteetti. Ehee. Mee yaafadhuu dhaqi kaatollee iddoo akkasiitti dhibamtu kanuma hafa sitti buuf jedheen. Eessa hiiteette eessa manni ishee? Mee yaafadhuma bira gahi kaame. Anatti sitti agarsiisaa isas geesse sitti mee jedhi kaame. Geedi sirii bee bee kot eeyotte maqaa dubartii ammaa. Ee qodaa nama fuutu reesi. Qabbana buusi. Hin banne. Maal dinsiree irra moo akkam ishee gochaa? Hin banne hin sirbisiisti kaa. Dinsiri maaliin dabarta kaa haala kanaan numa dabarta? Tasgabbaa'e malee maanni fiigicha jalqabee. Nagaa miti. Nagaadhanii Manoo nagaa kooti maa namtittii gubbanaa kana toona kora gamana taa'e. Maanii nagaa miti maal too bokkaa maa arfaasaa dukkaneessa dhufe tokko fakkaachaa jirta maali fuulli kee kun? Maaloo dilgaasa na dhiisi mee manoo kunoos mana gurbuttii tokko bukkee irraa midhaan tokko daakkachuu dhaqeetanii. Dhagaan isaa ba'eessa godhee daaka jennaan nan dhaqee inni immoo akkas godhatee narraa sirba. Eenyu gurbittiin tokko naannoo kana? Maali wallaaltee oolmaan ooltoo qinaatti dhakaan oo daaka dheetan nan ba'a jedhee kunoo uffata koyyuu uffatii nan beena irratti Maal qabate. haasofta? Qinaatii mageenya moo? Nama dhaseetee nama si nama miti Maali anoo akka kee naman si'aan turen kan. Maal qinaattii keenyaan immoo akkas hin jedhin amala isaan beektati immoo. Dhugaadha maal amala isaa beekaa iyyuu naqemtii kunoo uffata koyyuu giddiin hirkaa baafadhe golattoon na gototata. Golattoon na gototata. Dhugaadha gooftaan akkatti na baasisa anaaf isa duwwaatu beeka kunoo golattoon na gotatee hirkaa ba'e ani immoo hin jaalladhus akkasi na beekta gaa Hin hin banne jaalladhu. hin banne. Qinaattii makeenyadhaa garuu Dhugaadha qinaatti kunoo olma na gototate. maal jechuudha maal akkamittiin? Maaloo daakuu tokko hin daakkadha dhedheen dhaqee dhimma maaliirraa qabaa miti kunoo. Sirrii kee jette dhagaan isaallee daaka maali waldumaan beekna dhagaan isaallee daaka garuu maal godha? Nama namansiisu oduun kun illee. Maali dilgaasa naama dhugaasiin jechaa hin jiramte uffatuma koyyuu argite eessatti akka inni hidhadhee akka hin tarkaa fudhadhee bee anatu beeka. Kun dhugaadhaa ree? Maali kun akkamitti si saba jetteetu maal si saba? Hin banne maali maali maqaa nu balleesse kun qe'ee keenyatti qe'eetti kabajamne jirutti maqaa nu balleesse kaa. Maaloo dhiisati namtittii kana namanii ni taanu amalee gudii ta'aa jira. Maali malee tareeti bakka kana? Maal anu asuma waan tokko tokkoon ilaalaa jira xinnoma ishee boqonnaa fudhee magaalaatti ol baareeni. Ima foffoolatta. kaa bakkuma kana teesse. Maal foolaatu jetteetu beektanii haala naannoo qe'ee kanaa maaltu jira jetteetu. Maali akkasuma gaggalagalaa laalaa malee maaltu dhibaree mee jedhi mee. Ilaalaama jirra. Mee jedhi kaa mee. Jedhi kaa ayiqinaatti maali kan seexana maaltu isa kabaja? Duraan dubartiin jaallatu akkamitti akkas gochuu danda'a? Kan ammaa mana isaatti gorree gaafadhe darbuun qaba. Ayiqinaatti akkamitti? Ijoo! Yee warra manaa! Yee! Akkam jirtu? Nagaa bultee. Jirra kuna maalis noo qofaa mateessanii haasoftuure? Maali noo kophaa taa'een gungumaam? Naguma miti? Nagaadha nagaadha. Maali qeema kanallee ollaa keessanillee bartanii isin gabbaatanii? Maala noo naman beeku qeema kana taa'een hindaanqoo kana wajjin haasa'a. Gungumaaman jira mas taa'ee. Maalan jira miti ollaan kee maal gabbaatee mallee kottaa buna dhugaa mana baraa itteellee nama waamtuuf? Maali noo namumti ol seenee akkamii jedhee buna kana dhuguu hin jiru jedheen gungumaan mas taa'ee anoo silaanan jaalladha. Maal egaa tuuti namatti siqii namni ofumaa sitti siqaaree waamii mallee kottaa buna dhugaa jedheeni malee anoo. Lakkee anoo nan jedha keessummaa dhaqeefis sedhee warruma dura ture wayya jedheeni. Maalati qofuma galta moo? Maali anoo qofuman galaami mana keessaa wantumti kukkufa utuu jiraate maaliifan balbala taa'ee haasa'a? Qofumallee natti hin fakkaatu moo akkuma warra kaanii ettee baaste? Lakki sallee anoo illee gad hin baasne ofumaan gabba'e malee. Dhugaa taate. Dhugaadha dhugaadha. Jedhi gaa osoo waan moona quutti kaateetta natti fakkaata irrallee gad hin baasne malee. Eeyyee booka wayii jalqabeeni. Maali namni qe'ee kanaa nagaayyuu naman gaafatu akkamidha jedhee naman jajjabeessu manoo gabaadhuma dhufu kanan naqeedheeni. Har'a dhiiseedhuman balbala taa'ee buna wayii irra godhadhe nama wajjin dhugu dhabeen qophaa koo dhugee gabbee balbala taa'ee haasa'a. Sallee sirriidhuma keette waa'ee mandaraa natti kaaftee waan baay'ee na yaadachiifte giiftii koo kunoo jijjiru miti niitii wanti amma namaan geenye tokko mandara keessa naannoftee maqaa nama balleessitu bagayyuu sitti hafe namatti siquun. Dhugaa jettaa. Dhugaa gooftaa bagayyuu sitti hafe maalan jira miti. Eenyu Buna yoo ta'e anumtuu dhaqee gabaadhaa bitee fidee nan danfis atis immoo al tokko bittee fiddee danfistee wajjinuma dhumna malee nama mandara kanaa moo. Maaloo anoo nan jaalladha giiftii koo bareedduu koo anoo baay'een jaalladha. Eenyudha immoo isheen niiti? Diinsirii moo maaleedhu kana waama ishee waan akka billaachaa wayiitiin dhugaa waaqayyo iddoo isheen qubattee iddoo isheen dhiistu iyyuu hin beeku. An kana mandara kana keessa Yesuus naa fuudhu malee hin taa'u mandara kana keessa. Maaleen maalittan sii dinsirii naan jettee maqaa ishee? Ee dinsirii namichi tokkos immoo jira waansa innillee xinnoo mallee waa qaba isayyuu wayya nama mandara kana keessaa qanaatti immoo maaleedhu inni nama guddaadha dhugaadha gooftaan isaa eebbisu inni nama guddaadha isuma jira namni sirrii. Akkamidha immoo fuudheeraa laata? Yaa fuudhaa waa'ee makanaas dhibamti isiidha. Maali anoo jechuun fuudheera moo fuunee akkamii dubartiin si'anaa nama booka dhugus hin dhawwiti jedhani. Yaa gabaadhuma koof jedheeni manoo gabaa koof jedheeni. Maqaa kee immoo waliin barree. Luucceen jedhamaam nan barre moo? Luuccee koo anoo sanaafan si gaafadhe atoo immoo akkamidha? Anoo qabaame ammayyuu laga bonee bu'e malee. Eeyyeeno. Gooftaaf galatu. Eeyyeeno ani immoo haadha baaburee naan jedhani. Garuu qinaaxii moo maalitti? Fuudheeraa laata luuccee? Fuudhuullee hin fuune. Afachuumee isa suutumatti deemna fuudhuullee hin fuune garuu afachuu ati mee hojii makee kanatti fufi innis waan akka booka kanaan jaallata waansa jedhi isa dhuma sirreessina. Harki koo kun immoo gaariidhaan takkaa namni dhuge mana kooti gadi hin ba'u wal baruu madhabuudha malee. Dhugaatta maal? Dhugaan siin jedha dhugaan siin jedha. Amma garam kaate ree? Kun ammoo dhaqee man buna shinii tokko bitadhee zayitiis bitadheen dhufadheen ba'aa jira. Dhufee danfisee si waama. Ishi luuccee koo nagaan naa ishi anuu qeesii ilaala. Jedhi gaa. Anuu qeesii ilaala. Adaraa waa'ee qinaattii sana madda naa baasi. Tolee siin baase. Niitiin silaatiin siriidha moo maalattee? Siriidha waan akka billaachaa wayitiin wallaaltu argaa ishee. Qe'ee ishoo qobaatti argatee nyaatee mana liqimtuu Gilgaas Qinaat. biyyoon nyaata. Nagaa dhagu. Naguma gaa. Naguma. Attam. Fayyumaa. Jirra kunoo. Beela dhugaadha magunuu as taa'een. Ii. Hordaa tokkotu na jala akka hin taane taanaanii tolfataa oole. Engadeen asumaan laga bu'ee muradhee deebi'ee qocoon tokkos kun asii mukana jalaa dhabdeetu lafarra daa'imti. Innaan isa kana. Isa qiqqixxeeffachaa oolte kaa. Qixxeeffadhee nanuu qeematu na nyaattuuf kanaan qofaa koo maal abbaa ishee deemtee. Ani immoo sitti gooreen darba jedhee tan dhufe miti. Haasaa kee tokkon na yaade maal kanaattee koo. Maal beektanii waa'ee koo gaa. Hiriyaan kanuma wal dheebotti. Wal barbaaduun gaa. Wal dheebotti. Wal dheebotti. Wal dheebo. Ani kan hin jedhu. Maali keessummaa qabda turtee dar. Otoo natti hin himin. Keessummaa hin qabu kophumaa taa'ee gungumaanii hordaa qixeeffataa oole. Akkana maali dinsiriin tokko. Maaloo maal maqaa ishee natti dhoofta maqaa ishee qeesii na dha'u kana xellee bobee na ittoo elaa kana goote. Hamma taa'een qixeeffadha suma nama siin jedhan. Tole. Olii gad utaalaa kottuuti dhagaan barbaadamiin ani hin daakkadhee. Dhagaanoo jiraa daakkadhu kaan jedhee dhagaa koo immoo beektaa isa barasii akaakayyuu koo. Maali beeka sanaaf dhiisati. Abbaa kootti darbe abbaan koo immoo naa laati. Innaan eenyuun gara qe'ee koon baasu ani gadheen qe'ee koon dabbartu. Kottuuti midhaan daakkadhaa itti daakkadhuun jedhee isheen kee takka sana itti takka kana itti dhagaan kee maaloodha iwwa qarame. Maali dhagaa barbaadde malee maali akka tokko natti taataa dhagaan hojii daakkadhuun siin jedhee innaan takka ol furguftee natti daraarte mataa tolla baase. Qanaati. Amma yamee daarii daarii jechuu kee dhiisiti maal anaaf si'oo garaa walii beenna. Akkasumatti gadhiisteeti ishee. Dinsirri akkasumaan gadhiisteen jedhe. Maanni dilgaasa maalaa softaati. Akkasumaan gaggeessite. Anatu waa si dhossaay? Anatu waa si dhossaa dilgaasa. Akkamumatti hin gadhiiste ishee hojii keessa baasuuf jetti. Bo. Elaame isheenuu ija qofa miti lubbuyyuu na kee abaaftiitu utuu ani nama yaada isaa qabuuti. Maal egaa yaaduun isaa jiraateef immoo abbaa arge duukaa akka argan ta'uure akka qabadan dhaqabaanidhani. Malee anuu fuula koo iddoon dubartii dhoowwadhe tureera. Nan jedhe lakkii karaa dubartii wanti dhufu eessuma miti mee nagaan baanee nagaan galla. Amma yoo akkas garaa jabaatte reetti qanaatte. Elaamee takka coomee langa coomee takka coomee langa coomee isa malee noo kun edda isheen baateen gaafadhe wantichi. Maaloo dhanne. Waa'ee haadha baaburee kana gaa. Waa'ee haadha baaburee si beesin jedhi meetti fuufi. Daadhii ishee jette sellephaasa isheen deemtu mama guddaa irraa qabaan anoo isa kan gosa yaada koon qabaa bira. Isa dhaggeeffannaan isheen haadha baaburee kan jedhamtu daadhii ba'eessa tokko natti maaloodha maaloodha. Inni anuu dhandhee achi dhunna kana booddee maali dhimma maalii qabna? Achitti gallan jettu maali kan warra yeroo darbe sana fincaanuma dhunneem. Daadhii maali fincaan jettaa gowwa seema kunoo manni fincaanii tokko nagahuu dadhabeennaan amma fincaanuma taa'ee ol ka'ennaan. Wayii qabaam kan isaanii waa tokko qaba. Takkaasa kanatti yeroo dhaqee fincaa'u amma immoo isa kanatti fincaa. Maali innoo kan kee qofaa miti kan koos akkasuma ta'e. Lammaffaa sadaffaa qotuuf jechaan jiran immoo kan si dhibu. Siin gargaara natti miidhaa eega. Asumaan baaneetu annee barbaadanname mana isaa adda baafneetu gaafa gabaadhanna. Amman fudhannu. Nu banname bi. Adeemnee moo banneeti? Nu banna. Mana ishee bira yeroo geenyu maal jenna jaal? Maal jennu ree? Haadha baaburee situ na furee. Humnaan na qabatee mana isaatti na gashate jette. Anatu dinsirii qabataa? Maarree kaa. Golfaa namaan siyaa qabatu na'e.